kabua opidio nama obogetacho chiramaninta umbe kamera. Gutuman warabi sagale kanas era wantef kutala mankone kansenif esinuta. Isa duragaru kaptiwan walgayi kanarati kaan murasa kesa dursene isin kapsisufena. Kaptiwan ijo taan kunis toko mormin waita amma gutuma oromia kesa tikae de majiru kan humnon ni ala uman odohintane rakkina yeroo dheeraatiif kuufametu waan kana dhalche yookaan immoo gaaffin uummataa sirriidha. Maddi rakkoo kana rakkoo keessa dhaaba keenyaati jedha. Ittaan suudhaan rakkinni waan kana maraatu rakkina keessa dhaaba keenyaati kan jedhu kan cimee baheedha. Lammaffaa namoonni baratan hojii argachaa hin jirani. Hiree hojii uumnee gabaasni jedhamu marti kijiba. Oromiyaa waliigalatti barattoota 39,000 waggaa waggaan eebbifamee baha. Isaan keessaa 25 baadiyyaa irraa dhufan. Wayita ammaa guutummaa Oromiyaa keessatti dargaggoonni 2,000,000 ta'an hojii malee taa'aa jiru. Sadaffaa uummanni Oromoo Oromiyaa guutuutti lafa isaa saamamaa jira. Rakkoon kun naannoo Finfinnee qofaa miti. Adaamaa fi Dambidoolloo kanneen biroos tuquu danda'ama. Magaalota Oromiyaa keessatti lafa isaaniirraa buqqa'aa akka jiran beekamaadha. Qonnaan bultoonni Oromoo naannoo Finfinnee lafa isaaniirraa buqqifaman waardiyyaa yookaan zabanyaa ta'anii jiru. Kana ragaa bahuuf naannoo Boolee bakka abbootiin qabeenyaa itti baay'atan Shawaa Suupparmaarkeet deemuun qofti gahaadha. Qonnaan bulaa naannawa sana jiraataa turantu har'a achitti zabanyaa ta'anii jiru. 4. Seenaa keessatti uummanni Oromoo akka ammaa kanatti tokkummaan ka'ee gaaffii mirgaa yeroonni itti gaafatee fi morme gonkumaa hin jiru. Kun ammallee sirritti yoo adda baafne rakkina kana hiikuu baanne kan nu xaraguudha. 5. Amma booda uummata Oromoo akka duriitti bituun gonkumaa hin danda'amu. 6. Seerri osoo manni marii itti mari'ate hin labsiin aschakwaayi jedhamee dhufaa fi gadi ergamee murtaawaa jiru balaa guddaa qaba. Kanarraa waa barachuu qabna. Murtii caffee murteessas kana keessatti kan ilaalamudha. 7. Uummanni Oromoo mormii amma geggeessaa jiru kanaan hunda keenya adda baafatee bareera. Kaabinee hattuu fi nagaa ta'e addaan baasee ilaalaa jira. Bakkeewwan hattuu ta'an irratti mana gubeera. Bakkeewwan kaan irratti immoo itoon tuqiin bira darbeera. Uummanni nuun beekuu jechuu hin danda'amu. Bakkeewwan tokko tokkotti kaabinoonni OPDO uummata irraa waan fagaataniif yeroo isaan baqatanii bobaa poolisoota federaalaa fi raayyaa ittisaa jalatti dhiyeensantu mul'ataa ture. 8. Oromoon lammii isaatiif quuqamu waajiraalee mara keessa jira. Wayita inni yeroo adda addaatti ragaalee jiran waraabee uummataaf dhiyeessu hin argamu. Garuummoo maqaan isaa Tasfaayee Kabbada Hayilamaaram jedhama. Icitii oggaanni fuudhu namuu kana addaan baasee waan hin beekneef itti agarsiisa. Garuu battalumatti uummata bira gaha. 9. Teknoolojiin nu lolaa jira. Har'a diishii fi saatalaayitiin akkasumas moobaayiliin baadiyyaa Oromiyaa keessa jira. Nama 5 taanee waan akka mootummaatti haasofne odoo nuti walgayii sana xumurree gadi hin bahin TV fi raadiyoo biyya alaatiin qilleensa irratti argina. 10. Wanni haasofnu hundi battalumatti uummata bira gaha. Uummatichis muka jalatti walitti hasaasa. 11. Uummanni bulchiinsa gaarii dhabuun hedduu mufatee jira. Sababiin lafa isaarraa buqqa'us kanumarraa madda. Abbootiin lafaa naannoo Finfinnee jiran marti zabanyaa taasifamaniiru. Kun dhugaa dirree jirudha. 12. Oromoon seenaa isaa keessatti wayita inni gamtaadhaan ka'ee morme inni ammaa kun isa jalqabaati. Bara Minilikillee akkasitti gamtaan hin kaane. Amma kan nuun mormaa jiru guutummaa Oromiyaati. 13. Yoo dhaabbanne kana sirreessuu baanne waliin xaragamnee banna. Uummataan loluuf yeroof qabbaneessuu yoo ta'e malee jijjiirama hin fidu. Garuu uummata dhaga'utu furmaata. 14. Mormiin kun guutummaa Oromiyaa keessatti ka'uudhaaf
sababi master plani hata umale master plani miti rakina yeror erati ummata kessatti kufa maturetu ohebe kudashan sagalen kun ammas qillensarra olu nimala garu aba kenya opidio fa yusuf dursa hakeninu kanjedu fi kan kana fakkatan kessattargamu ega hordofto ta kenya kabajamu wal magala warabbin sagalenu dakkabe kutan tokofa kunoti hordofa
የኦህዴድ ማዕከላዊ ኮሚቴ ባካሄደው ስብሰባ የኦሮሚያ ወቅታዊ ሁኔታን በተመለከተ ባስተላለፈው መግለጫ ዙሪያ የህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት የኦህዴድ መሰረታዊ ድርጅት አባላት ውይይት አካሂዷል። አባላቱ በጥልቀት ከተወያዩበት በኋላ መግባባት ላይ በመድረስ በቀጣይ ማብራሪያ የሚሹ ጥያቄዎችን እንደሚከተለው አቅርበዋል። ጥያቄ አንድ፣ በኦህዴድ ማዕከላዊ ኮሚቴ ስብሰባው የኦሮሚያ ወቅታዊ ሁኔታን በተመለከተ የተሰጠው መግለጫ የህዝብን ጥያቄ ከመመለስ አኳያ እና የተፈጠረውን ሁከት ለማስቆም የተወሰደው እርምጃ እንደ በጎ ጎኑ ቢወሰድም የሰው ህይወትና ንብረት ከመጥፋቱ ቀደም ብሎ ይህ እርምጃ በድርጅታችን በኩል ለምን አልተወሰደም? ሁለተኛ ጥያቄ፣ የተቀናጀ የአዲስ አበባ ከተማና ኦሮሚያ ልዩ ዞን ማስተር ፕላን በ2006 ዓ.ም እንዲቆም እንደተደረገ ይገለጻል። ይህ እርምጃ ተወስዶ ከሆነ ለምን በወቅቱ ለህዝብ ይፋ ሆነ? በመግለጫ በተጀመረው ማስተር ፕላን ሙሉ በሙሉ ቆሟል ይላል። በሌላ በኩል ደግሞ በ2006 ዓ.ም እንዲቆም ተደርጓል ይላል እና በአሁኑ መቆሙና 2006 ዓ.ም ቆሟል በተባለው መካከል ያለው ልዩነት ምንድን ነው? ሶስት፣ በመግለጫው ላይ ማስተር ፕላኑ ከመጀመሪያውም ችግር እንደነበረበት ወይም የጎደለው ነገር እንደነበረበት ሲገለጽ ነበር። ይህ ቀደም ሲል ችግር ነበረበት የተባለው ምን ምን እንደሆነ ይብራራ። ችግሩ ቀደም ሲል የተገመገመበት ሁኔታ ነበር ወይ? አራት፣ በአንድ በኩል ህዝብ ያነሳው ጥያቄ ትክክል ነው እየተባለ በሌላ በኩል ደግሞ በክራይ ሰብሳቢነትና በልማታዊ ዲሞክራሲ መካከል ያለው ትንቅንቅ ነው ይላልና ይህ አብሮ እንዴት ይሄዳል? የተነሱ ጥያቄዎችስ በመግለጫው የተካተቱት ብቻ ነበር? አምስት፣ በመግለጫው ኦሮሚያ በኢኮኖሚ ውስጥ በተደረገው መሰረት ከፍተኛ ልዩ ጥቅም የማግኘት መብቷ በአጭር ጊዜ ለህዝብ ይፋ እንደሚደረግ ተገልጿል። ህብረተሰቡ በዚህ ላይ በተለያዩ ጊዜያት ጥያቄዎችን ሲያነሳ ለምን መፈታት አልተቻለም? ይህ ጥቅም ወደ ኋላ ተመልሶ የ21 ዓመታት ሲታሰበው ወይ? የሚገኘው ጥቅም ምን ምን ያካትተ ነው? በአጭር ጊዜ ውስጥ ይገለጻል ሲባል መቼ ተጠንቶ ነው? ስድስት፣ የኦሮሚያ ከተሞች የጋራ ልማት አዋጅን በተመለከተ አዋጁ በደንብ ውይይት ተደርጎበት ነው የጸደቀው? አዋጁ በመጀመሪያው መንግስት ምስረታ ላይ እንዲጸድቅ የተፈለገበት ምክንያት ነው ምንድን ነው? በአዋጁ ላይ ችግር አለባቸው የተባሉ አንቀጾች እነማን ናቸው? አዋጁን ያዘጋጁ ሰዎች በሚዲያ ላይ መግለጫ ሲሰጡ ከተሞች በአንድ ሲቀናጁ የስም ለውጥ ሊኖር አይችልም ወይ ተብሎ ሲጠየቁ ስም ምንም ችግር ሊፈጥር አይችልም፣ ስም መለወጥ ይቻላል ሲሉ ነበር። ይህ የከተማዋን አመሰራረት ታሪክ ሊቀይር አይችልም ወይ? መጀመሪያስ ይህ እንዴት ታይቶ ነበር? ሰባት፣ ህብረተሰቡ የሚያነሳው የመልካም አስተዳደር ችግርን በተመለከተ የመልካም አስተዳደር ችግር በከፍተኛ አመራሩ እስከ ታችኛው አመራሩ እንዴት ተገምግሟል? በከፍተኛ አመራሩ ደረጃ የታዩ የመልካም አስተዳደር ችግሮች እንደ ክልላችን ሁኔታ ምን ምን ናቸው? በመካከለኛ አመራሩ የመልካም አስተዳደር ችግሮች ናቸው የተባሉ ምን ምን ጉዳዮች ናቸው? በታችኛው በቀበሌ ደረጃ ያለው የመልካም አስተዳደር ችግርስ እና እነዚህን ችግሮች ለመፍታት ምን ስልቶች ተቀምጠዋል? እነዚህን ችግሮች ለመፍታትስ የድርጅታችን ቁርጠኝነት ምን ደረጃ ላይ ነው ያለው? ስምንት፣ የጸረ ሰላም ኃይሎችን በተመለከተ ድርጅታችን በጸረ ሰላም ኃይሎች ላይ ያለው ግንዛቤ ምን ያህል ነው? ተቃዋሚዎች የሚያራግቡትን የጸረ ሰላም አጀንዳ ለማክሸፍና ለፍርድ የሚቀርቡትን ለፍርድ በማቅረብ በኩል ምን እየተሰራ ነው? በመግለጫው የተፈጠረው ችግር የጥፋት ኃይሎችን እንደሆነ ይገልጣል። አባሎቻችን እና በደጋፊዎቻችን በአጠቃላይ ድርጅቱ የውስጥ ችግር ድርሻ የለውም ተብሎ ይታሰባል ወይ? አሁንም የጠራ አመለካከት በህዝቡ ዘንድ የበለለበት የተነሳውን ችግር መፍታት ይቻላል ወይ? መልሶ ለማቋቋምስ ምን እየተሰራ ነው? ዘጠኝ፣ ቀጣይ በክልላችን አንዳንድ አካባቢ የተከሰተውን ችግር ዳግም እንዳይከሰት ከዚህ የተወሰደው ትምህርትና በየደረጃው ያሉ አመራር መላው አባላትና በህብረተሰቡ ዘንድ የሚሰሩ ስራዎች ምን ያህል ታስበውበታል? አስር፣ በቀጣይ ለሚደረገው ሁለንተናዊ ስራዎች ከእኛ ከኦህዴድ ምክር ቤት አባላት ሚና አንጻር ምን ይጠበቃል? 11፣ በአጠቃላይ ሲታይ የትግል ጓዶቻችን በሙሉ ሞራል በመግለጫው የቀረበላቸውን ጥሪ ተቀብለው ከጎናችን ናቸው ወይ? የኢህአዴግ አባል ድርጅቶች እና ደጋፊዎች ኦሮሚያ ላይ የተከሰተው ችግር የሁላችን ችግር ነው ብለው ያምናሉ ወይም ምናቸው? አመሰግናለሁ። ጋፊን ሚሴል ረጋፋ ድፉ አፋኑ አማራችን ኮፓይል ባንፌፍ
akuma sanan kindai ikasa fa no rumotina sof nature gafi kana to kola me de akagafi ni azete runtay bol magalati gete jo dino vergarde dubina kamta kanala me fi mala kafe odefano kuto akargata sadar kasani te do no bone odefano to kuto ko nuf du wala gara umata ti numere jisu to kuto ko mo umata ti numere jisu da no gara gara gero ka misen sadawa dit ke sumo to mo ka namota umman ni filate bana mari ke sidirutit wonna be ku kam munda be ni gari wanto tambe ku kam munduma terrenas terminas halas edu sinifasen gari tra a contrate de kan mari da singer gara kan akuma gerke sotat be ku gari wanto gerchu durando sa rakon mani mutuma sati rakiti mani nje rulat wano gutu arga tungari na tsaka rakon kuma la matja tiskai barana skai basically dako umnoni ala kumani mti aboni sinumne kokoni sinumne warri biraati sinumne rakko saan uumana as keessa hin jiru rakkoo uumametti ta fayyadame baay'eedha malee rakkoo humnoonni kun uuman rakkoo akkasii uumu sun nan qabani uumanis ummata jeequu hin danda'ani homaa warra almost warra ummata keessaa baan jenne kaasuu hin dandeenye wanni uuman hin jiru uumoo hin danda'anis hin jiru kanaaf waltajjii koree giddu galeessatti irrattis tan hiigal sababa godhachuu hin qabnu sababa isaan biraa barbaannudha malee warra as hin jirre warra du'an warra uummata keessa hin jirre sababa goonee achitti maxxansinee ibalu kana godhe tan jirkan afaan keenya keessaa baasuun mataa isaatiin qaaniidha waan ta'eef rakkoo keenyas laaluudhaaf waan nu gargaarreef rakkoo keessa keenyattis hubachuudhaaf waan nu gargaarreef kan aadeessu itti fayyadamoo itti fayyadamne guutummaatti itti fayyadaman hin jiru hoo balbalamanni sanitti hundu seenuu danda'a balbala nuti hubanee tambanni sanitti hundu seenee jira itti fayyadamee jira garuu isaan hin uumne tan jiru kana ammas manni kun tan qabachuu qabu rakkoo humni kun uumee tan jirra beekuun gaariidha humni kun rakkoon uumne jechuun uummanni oromoodha har'a hedduu ta'e durumarraa ol kaasee yeroo jarri kun humna qabanis jedhuna fi madaalee laalee fedhii isaa wajjin walitti ta'een kun nan barbaachisu jedhee dhaabee jira by the way dhufaatii keenya keessatti namoonni yeroo dheeraa qabxuu kana keessatti fixan hin jirtu chaalenjii yeroo yeroodhaan nuquun namaa ture keessatti sadarkaa adda addaatti warra hojjechaa ture kanas keessa hin jirtu rakkina aba'uunis ta'ee kunis uume hiikuu keessatti gahee olaanaa tan taphachaa ture uummata oromooti qonnaan bulaa oromooti loltuu miti humna kaanii miti kaanii miti soo har'a sadarkaa dhaaba kana beekitti kun ta'e ganaa sirriitti dhuun beekinu faayidaa isaa madaaluu danda'a filannoo 97 biyya kana see godhuu keessatti uummanni oromoo gaheen inni taphatu baay'ee guddaadha qulfii ture 2002 ta'ee 2007 jeequudhaaf wanni hin godhamne hin jiru garuu jeequmsa san hundaa cinaatti keessatti filannoon sun karaa nagaatiin akka dhuun godha so humni kun eduu humna ta'ee
fayyadamuu danda'e yeroo kan hundattuu fayyadame naannoo kana jeequu hin danda'a jechuudha. Wanni dura wanni addaan bahuu qabu kana jechuudha. Tan lammataa rakkoon kun rakkoo mataati miti rakkoo keessoo keenyaati. Rakkoon keessoo keenyaa sadarkaa tokkotti maanejd ta'uu hobaate hiikamuu hobaate karaa qabachuu hobaate ummatas biyyas diiguu akka danda'u kan nutti agarsiise. Maal jechuudha rakkoon keessoo keenya? Dhaabbanni kun kaayyoo qaba. Amantaa qaba. Miseensa isaatii fi hoggansa isaatii fi miseensota isaa kaayyoo fi amantaa sana irratti ijaara. Kaayyoo sana irratti ijaara. Kaayyoon keenya wanna biraa of keessaa hin qabu. Faayidaa ummataa eegu guutuudha. Gara hundaan kanaan alatti wanni biraa keessa hin jiru. Miseensi hoggansa irraa kaasee hamma dhagaatitti kaayyoo dhaabbata kanaa bakkaan gahuudhaan uummata mobilaayiz godhee fedhii fi faayidaa uummataa keenyaa eegudha. Kana keessatti akka biyyaattis biyya tokko biyya jimaa tokko qabaachuu keessatti gahuu itti bachuudha. Kaayyoon kun karaa addaan cinneen hojiirra ooluu kan danda'u dhaabbanni keessoon isaa karaa addaan cinneen tarkaanfataa ta'ee duwwaadha. Haaromaatii waliin tarkaanfataa ta'ee duwwaadha. Kontiineeslii keessa saaruusaatiin ciisaatiin rakkoolee jiran hunda alaalaatiin hiikaatiin qulqulleessaatiin yoo deemu duwwaadha. Kana gubbaarratti xiqqoo kan araadamnaan uummata dhaabbatee miidhaan gaggeessinu uummata fuulduratti deemu gaggeessinu. Uummata fedhii hin qabne miidhaan gaggeessinu uummata kontiineensii fedhiin isaa uumamaatiif guddachaa jiru gaggeessinu. Kanaaf dhaabbata keessatti haala uummanni irra ga'ee haala qabsoo kun barbaaduun hundumtuu ijaaramee of cimsee walitti hidhamee sadarkaa adda addaatitti deemuu dadhabuu isaatiin rakkoo dhalachaa jiru. Keessatti fedhii uummataa hin ta'in fedhii dhuunfaa guddachaa yoo deemu kutannoon uummataaf qabnu sun gadi waati yoo deemu bikoozi nuyi waa lama keessatti hojjenna. Akka namootatitti fedhii dhuunfaa qabna. Akka namoota qabsaa'utti immoo fedhii keenya isaatti koo gadi qabnee uummata keessatti wanna uumamuu qabuu fi hojjetamuu qabu san hojjenna. Soo sadarkaa adda addaatitti kuni gadi waati yoo deemu keessoo keenyatti dimokiraasummaan dhabamaati. Keessoo keenyatti amantaan diddiigamaati. Keessoo keenyatti fedhii ofii duwwaadhaaf fiiguun dhalachaati. Keessoo keenyatti tiyooriitikaalii kiraasisaa'ummaa inni tanaa soofne kun guddachaati. Namni uummataan darbuu dhiisee bulchaan aanaa uummata keessa jiraatee kun yookiin harka isaa kiisii keessa godhatee gooftaa bakka ta'uu jalqabetti nuusa bakka ta'uu jalqabetti gaaffii uummataa dhageessee hiikuu hin danda'u. Soo dhaaba keenya keessatti akka koreen giddu galeessaa qoratetti gurra uummata dhaga'uun fuudhamu. Gurri uummata dhaga'u sun hoo dhabamu uummanni immoo uummata kaleessaati miti. Uummata kaleessaa waan hin taaneef gurri nu dhaga'u dhabamee jira jedheeti mana bulchiisaa irratti hin gubuu jalqabe jechuudha. Soo rakkina bulchiisa gaarii jennee akka olii galatti naasofni kun piraaktikaalii qabatamaadhaan naannoo keenya keessatti
sadarkaanisaa darbeera jechuudha. Kana waan ta'eef wanna dhaga'uu dandeenyu, wanna hiikuu dandeenyu, wanna uummata wajjin karaa addaan hin cinneen mari'achuu dandeenyu, itti himuu dandeenyu, wanna har'a hiiku har'a isii hin deemne, wanna baruu hiiknu immoo baruu isii hin deemne, wanna hiikamne immoo hin hiikamu sababni isaa kan deemne, uummata wajjin karaa addaan hin cinneen wanni godhuunii fi mari'achuun irra jiraatu sun sadarkaa itti gadi bu'etti kanarraa ka'ee gabaasni sobaa olaantummaa bakka argatetti hundumtuu walitti qabamee sobaan quubsee wanna lafarra hin jirre sobaan ol quubsee bakka deemetti wanna dhalate. Hundumtuu warqii lafarra tanafame godheef dhiyeessa gabaasa odeessu. Wanni lafarra jiruu fi wanni gabaasan nyaatu adda adda ta'aati deeme namni neetworkiidhaan kan itti ramadamu ga'umsaanii kun ta'e gandaan kan walitti bu'uuraa deemu ga'umsaanii kun ta'e ga'ee qabuun kun ta'e kuni guddachaa waan deemeef rakkoon kun dhalate. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf kaayyoon keenya qonnaan bulaan lafarraa buqqa'uun qabu jedha. Lafarraa buqqa'uu erga hin qabaanne aduu qonnaan bulaan lola kaasee dhuun ta'e guyyaa hundaa kana lafarratti ilaalu qabna jechuudha. Qonnaan bulaan immoo qaba. Lafti gurgurama, hiyyummaatti gala, karaa baay'ee hammaataa ta'eef dubbiin deemaa jira. Soo sammuun keenyaa fi qalbiin keenya qonnaan bulaa wajjin hin jiru jechuudha. Qalbiin keenyaa fi sammuun keenya qonnaan bulaa wajjin yoo jiraatu everyday wanna qonnaan bulaa irra ga'u santuu nu gogga. Bulchiisa gaarii kan jennu sunis akkanumaan lafaa ka'anii nama harka fuudhuu jechuuti. Dhaga'uu dadhabuu jechuun sun kan guyyaa hundumaa wanna qonnaan bulaa keessa jiru santuu nama gogga. Namni qonnaan bulaa maaliif akkas ta'e jechuu jalqaba. Haa ta'uuti ganda xinnoo irraa kaasee hamma dhufee Finfinnee marsee jirutti guyyaa guyyaadhaan qonnaan bulaan buqqaati deemati bakka tokko tokko duula karaa fakkaatu baay'ee karaa nama gattisiisuun even misooma fisoo ta'e yookaan investimentii lafisoo ta'e. Investimentii uummata gargaaru, investimentii hojii uummata kan hedduun ta'een bittaaf gurgurtaan lafaa daangaa daangaa caasaa keenyatu dhuma irratti beekamtii kenna. Maaliif ta'e qonnaan bulaa dhaga'u irra gara ofii dhaga'utu mul'ate guddate. Soo kuni bal'achaatti deema. Dallammataa amma daataa har'a jiruun Oromiyaa keessatti yuunivarsiitiidhaan kan giraajuweet godhu nama 1,039 qaba. 1,039 kana keessaa amma qabatamaadhaan kan jiru gara 2025. Baadiyyaa Oromiyaa keessa magaala Sibiruuti. Baadiyyaa Oromiyaa keessa jira. Kuni 10 irraa kan addaan kutee ilaallatu, 8 irraa kan addaan kutee ilaallatu, Dirooppaawutii 12 ilaallatu, Yuunivarsiitii seenee kan bahe ilaallata lakkoofsi kun. Kun hundumtuu qe'ee abbaasaa jira. Oromoon except
ወሮ ጉድሩት ፊ ሰላድ ቄሳት ዘምቦሚሩ በረቴ ዩኒቨርሲቲ ፊቱስ ወጆር ለታርገት አርገቱ ዋና መነሳታ ወረሳ ብለታ ጥንት ቆሶጆ መታ ካበሽዋ ጥንት ቆሶጆ አመለ ሱጆ ተንቀው ናኑ ሻሙት ደሬስ ቄሳት ይሞ አስምት እንደ መርሴ ዱፌ ዱፌ ኦ ነበር ደ ደምስ ቡራዩ ረታ ቡራዩ አማ ነም ይወለጋ ወለጋ ሁንዳ አከጂውት ዱፌ ጉቴ ኤኒታይም አብደ ተወለጋ ኤኒታይም መጋለጥ ከነን ጋር ጫፍ ረታ አከውሊ ገላት ዳታ ጉቱት ለካምኔ አማ ሆጂ አባ ገረ ሚሊየን ለማት አጣቀቀ ፕሮግራም እየሰጠ ሶ ኦሮሚያ ጉዳ ከነፈሰት በላክ ከነፈሰት ኢንጂኒ ዲነግዴ ቢየ ከና በከተ ከነፈሰት ማሊክ ደርገጎን ሀማካና ሸመረን ሀማካና ሆጂ አባ ታኒ ታን ደጎን እንጂን ሱን ከነራከ so sensitive to pila te everyday porque eso es un pisa macadavate ganda la casa madatate badara casa magandate kana lalami hiku buya buya la dikate gabas ni soba biyo televisiona no regreso milena la música sisena gas kana milena la manjo ተለመታ ናኑኩን ተለታው ፊዱ ወይንተ ናኑ ለብን ደራው ገረሳት ጎጃም ረንሁ ጎንደር ረንሁ ትግራይ ረንሁ ትግራይ ረንሁ አዳማ ረክታን ይዱላልተኒ መንዝር ረተንገል ወለካከ ሪፍት ቫሊ ከነሻሽ መንዘው ይዱላልተኒ ትግራይ ረተንሁ ቻላ so tano fi duwe ten tambiyas dinajeju kunta yesumesu ndelkam sanyi da nawa da basu basu in kabdu otokoto ka opportunity tfatu challenge kawa challenge kana da ke sigalte da mutu so ko ji da ba gutan jira tusan daga gesi mana mana ta okun ofle tantan kuda tani rubistan በከባቢ የተነሱት ምንነት ተፈቀደ አማ ሶረጥን ማኑ ፍደሪ ቁፍቱ ተንጀተንስ ተኩ ሶሆጂ ደባቁታን ድራቹ ይሳ ደርገገስኩን ተንሰፍረ ባለቴ ወጂ ዋነበ ተመነ ወሩ ሳጂጉስ ዛት ማት ወረቴ አሰነቀ አብቲ ተው በረቴ ማለቦታ እየሰነቃ በረትስ በረጭዋትስ ከራገሩ ማንቀው ገረጅ ትርት ደሙ አውቲ ደውይቱ ተለመታካ ኩንያ ከደለቱ ደንዶ ሀረዱንዘን ኦካ ኩደንዱ ወነ ከነበተ ጀተሞ ባቴ ሰደርካ ተቆጥ ዋንቱ ቆጠረቶ ከረንዶ ቁራን ቤት ወጀተም ይተምቡል አራውና አራ አለተንት ሰደፋን ውያ ውያ ደጆ ጀተም ከሰት ከርጋር ሰዋት ምና ቡላ ምን መጋለት ሰርቪስ ይወርባል መተሰብቹራ ታበይ ሰብቹራ ቾክራችን ንጉደት ዳታን ደቁ ዳታ ላይ ሲንቆራን ደቁራ አታወለ ነሞ ተብራት ላይ ድንታይ ሳውን ብራን ወጨይ ድንታይ ኦፊን ኦፍ ኩልቹም በተምር ከናይት ኡመን ሳንቲማ አላ ለከርጋ ሰፊ ተጃጅላ ከነርገን
nadaa ka tokkotti guddaa ta'a. So kun sadarkaa tokkotti deemee saba barbaadaa ture jechuudha dhoowudhaaf. Dhoowudhaaf saba barbaada. Kana irraa ka'uudhaan waa'ee master pilaanii sababa ta'e. Saba malee root cause miti. Root cause miti. Sababa. Waan tokko isin galuu kan qabu seenaa Oromoo keessatti zamana Minilik haa ta'u, zamana Haayile Sillaasee haa ta'u, zamana eenyu haa ta'u Oromoon daangaadhaan amma daangaatti yeroo sadarkaa kanatti afaan tokkoon ajandaa tokkoon itti ka'een jiru. Bakka tokko tokkotti mana gube, bakka tokko tokkotti hin gubne, bakka tokkotti jeeqe, bakka tokkotti hin jeeqne garuu across the board yeroo ajandaa tokkoon itti sosu jechuudha. So qabatamaadhaan master plan lakkoo qabu akkam qabu alaa olaanu rakkoo hin qabu. Garuu hin beeku maal akka ta'e. Ani dura gaafatan hin beeku. Maayini? Keessi isaa maayini? Maal qabaa? Maal hin qabu? Dhugaan isin itti qulqullu maal? Hin beeku. Midhaan isaa hin beeku natti fakkaatu. Warroon itti gaggeessu hin beeku. Hojii ekspertii kan ta'e. Sin jedhee ol laalu. Inni mataa isaati rakkoo qaba. Deen wadda. Garuu hin jite har'as hin beeku. Haruma kan maal jechuu miti? Hin beeku. Abbaan ta'es ekspertoota achitti hojjetamuu ta'e malee abbaan isin itti muufamanii jiru natti fakkaata. Garuu isa sagaltamii jiru 2020 jedhama. Irratti amareen haa beeku guyyaa irratti yeroo beekne hojiirraa hojjetu. Baay'ee waan akkanaa addunyaan hojjetee jira that much waan nuun qabu. Diteeyilii isaa beekuu dhabuu ta'e malee hamma sana waan adda addaati jechuudha. Haa ta'uuti uummanni immoo lafa irratti ekspiriyaansii biraa qaba. Muuxannoon biraa inni argaa jiru guyyaa guyyaadhaan buqqa'u isaati. Guyyaa guyyaadhaan lafa irraa qabu isaati. Guyyaa guyyaadhaan dhimmaatti galu isaati. Magaalaa kana keessa zabanyaa yoo barbaaddan zabanyaan hundi Oromoodha. Warreeboolee beektuutti fuula keessan dura shawaa supermaarkeetii hin jedhamu. Achuma dhaqanii yoo ilaaltan hin argitu. Warri zabanyaa ta'e kun warra abbaa qabeenyaa turan lafa kanarraa warra ta'an jechuudha. Kanaaf guyyaa guyyaadhaan kana beektaa. Guyyaa guyyaadhaan kana argama. Maastar pilaaniin kun lafa Oromoo dabarsee kennuudhaaf fiigoo jedhamu muuxannoo kanarraa ka'e daangaadhaan madaangaatti waliin kaaniif hin jiru jechuudha. Biikoos lafarraa buqqa'uun kun achitti duwwaa hin ta'e dambidoolloottis jira. Qonnaan bulaan haala itti dorgome manatti ijaarrachuu danda'u hin qabu. Sanbadii nama mallaqaa duwwaatu achitti ijaarrachuu danda'a. Harawaa carras jira. Bakka hundaa as naannoo kana duwwaa jiru bakka hundaa jira. Kanaaf kuni ajandaa ta'e jechuudha. So uummanni sirriidhaa erga jettanii kan jedhu uummanni immoo guyyaa tokko tokko muree beeku duwwaa isinitti muru. Barsiisni irra lafti kun situtti fayyadamaa. Heerri mootummaa kana jedhaa. Kanaan ala kan ta'e hundumtu dhoongoree dhabee baratee jira. So
Abang ni masuk orang ramai, umat ni masuk orang sahaja dalam tabat. Tabat masih dia, tabat juga anak muka guys tu, that is it. Kanaf umat ni sendiri dah nampak. Amma muda sih yang kesat, I don't think. Karena anak lelaki semua akan berjuang dengan dia. Ani akan awak kerjai tu kau tu. Nuf kuni, ini fadul anak. Amma muda, apaan tu? Tu fe umat akan anak berjaya berjuang dengan dia. Even opinion, masih merasa tertinggali. Wanita tak manusia ni udah muat, teraga binti. Kuning cuman nolak. Kufati udah malam ni. Wanita asofne san, nufundra dugune, lalle, begne, umat akan merasa terasa tertinggali sudah tamat. Kufati udah. Kufati udah. Dapat ni korin beri satu sokorat misa. Kufati kutangis. Wanna umnekan, fundra deh udah tahu, kerja sudah tahu, ikut udah tahu, dagu udah tahu, diserat, rakodan. Malay, adunya rat, rakod udah mata kena udah tahu. Sejauh ini tidak nampak. Kuni ada tu ni saya orang buat. Kerumah, dapat ni saderka kena tidur bivik. Fundra di mana kerja suatu semua. Warna garis yang jenuh pun biar ibu rata. Office tiket, biar tiket, fundra boleh ada batu. Kena santai. Afra farad, teknologi akan jadi. Sebab apa? Teknologi almost one of Kenya, nutoji. Dari kerjese, dari Kenya kerjese, tahu kalau ni, mereka mahu datang untuk nasker. Padi yang untuk, mewailing kelajar. Satelit ini jira, mali jira, adunya ada tambahan internet down. So, namun biaya kenyar dua internet, adunya ada tenjuru tulis jira. Jaga kes, isangka kiri. Nuyuhu, isangka kes unda lainnya itu. War kap sayu. Isangka kes sudah ding. Televisi ni saat ini dalam yang berbaju tu, lemas ada itu tuar kakawa. FM itu tuar kakawa. Televisi itu tuar kakawa, mana itu tuar kakawa. Everything itu tuar kakawa. Kau nak kakawa pun meaningless deh. Faedah kita tak nol deh. Kalau berarti, beri alat dewasa. Tani sendiri buat. Akan ada macam macam ni, mari kita dapat. Asma kita tahu ni, live dapat semua ni. So, misteri mana jalan mana? Mesin dapat, tambun dapat, tani je. Daily one misteri dan asam, indah. Nama cerita itu ni asal tinggal. Nama ni, walau siapa muka jalan tu lewat jenazah macam tu. So, akan berat kat pun tu lihat kami. Rakuk kesu kenyak kata serit tu juga. Rakuk awak kenyak kesu kenyak kata serit tu juga. Berkeberapa tu ada, berkeberapa lagi. Media lah tu depan, mata tu depan, mana mana, kau ni kasih kasih buat tu mira.
garasin akati kesi ke edu kesi ke tuma falmati wonne asoftun gara teme de garu rakko kesi ke ngat rakko kesi tun amana mana kana wataji mana mari harawo jangal turwal nam turwal sari kemet asitti tokko ke ya sonu fati hamru ma tur porachati wonno gudani tur man fakasko kum ne tut samu na mat ilaj master simiti phd miti mali kin barbachis go inni tarjetu samu kullu samu kayo sani kojito kabati buwa otherwise samu na ma digudanda samun nama buang beras kemudian tak samun nama yang dijaras me takati ustaz jika narrati asal kata eh wang bayar tajam rakun ku rakun piri ku wadah jadi itu takat argitani ujaratan namnik mana kena jirufi namun fikir bahawa soal calonkan, kaki namun kukas, akar tanah namun pun dubi analisis itu berdua, namun David Lewis beragam masa tersebut, namun asli fikun tuan calon wan fikir, samusa tu shape tadi, amuk ada sebut tanah itu, beragam mati seni tanah. Nama kalian orang Kurdistan, amma dia bintang dia orang Egypt, saya nak kata barang rumah. Tes sejarah tu pin jelas juga jelas tu. Kaji dala, kaji jasa, kaji siasa, mana mana tengah ramu semua. Karena dah tangke, tu pin orang lah, tambah yang lagi. Bulcana ana, kan itu efu kau bumi tak tidur. Bulcana ana bajer. Polisi di Makalaka terdiri. Jisis. Bakat terdalat, bakat terfilat amat. Ummat ajala. Makalaka terdiri. Polisi terdiri. Polis tawa tigaru. Nama sani kistua. Tawa kini kistua. Mati saja lah itu. Warna sahaja jala itu. Injuru itu. Ambil depan ini, ambil tanjir kuda tu betul. Soal kata awak tu kura tahu, kan asal reason. Korang itu korang hujur awak cius in detail, kan aku rasa jila. Korang itu beli statis, kan aku rasa jila. Hujur kuda, hujur kesu kenyang deh, kesu kenyang asal reason. Kuni cara gari kan, tapi jadi mesti terus nukajar. Kan asal reason, cara kan terus jadi mesti orang kuda muda. Cara kena tu beri ruang ni mubah untuk dia. Kuni milik kita mana? Umat aku pun luka mana? Umat kayu kena beri kawat cajira. Nuto wajib. Isin berbanu mungkin je cajiru. Isin berbanu kalau sirat je cajiru. Bakka kami tu. Apa tadi muka tu umat orang berbanu bakkin je negeri rata beri. Bakka kami tu. Agar anda berkeh kami tu, isin berpana, kerusilah. Berkeh kami tu, isin berpana, am mampu dah jadi senar gun berpana jadi. Isin berpana, kerusilah. Jadi kejadian itu tanjir tani, berkeh seni jir tani, tanjir. Kanaf, ummatah. Gana apa tak kena rapi kita jaga kesok kita selesai ni. Rekonik tak bunuh, pakai kena tadi ni. Cara kan kita jaga ni movement yang umum. Dilar cekinya kesok kena berbulan sini. Pakai tulis tadi ni umat akan ada kesemut. Abang kena apa tak?
Sena ujite rumara tiga bulan. Sena kena gara fumbrah itu kuda dia mahagunu. Tanjir bulan ini tali boleh gara. Mawal saya cukup nama dekat dengan dua tiga. Mereka dari wewod, lapuk dia. Lama tak kuring di kembali saya dana. Isarlah ke. Warna murti semurti sade mata jodoh boleh gara gaya cukup. Wanda kana wada la tu. Crisis management ini carefully la la muka. Carefully wanda la la muka mana ni? Nasu angkat eh, nama terabu tu dia macam sendiri kan tu. Terak kura dia buat apa dia macam sendiri, sendiri kan tu. So wanda kana wada la tu, tas kau buktet. لازم تزگ بوفتت نموده که سردم باست تزگ بوفتت حالا یو اون نبوده چی نداره اون نموده اون دنده تزگ بوفتت وقتی سرد رگده باست گرو دوگر اون کامو دوگر کرد چون کامو ناسو داوری آو تو گرد چون کامو خراجون دوبیل لالمه کنه که سو بیشتن گاری رای تو سو اکامن برتر Aku juga setuju tu depan anda sudah nifan. Gafu masih ni dia pun berbahan. Overall orang najis rusa tu lalat ni kah. Ada ni. Tanlam mata. Ada toko tu numida. Dupi un toko dalat. Tasya besu afi figna. Dula guna. Dupatino tasya poft. Dewi cista. Kuni carefully korang temui jira. Ada udah tahu tentang mesin kena berakar. Kumala mafja, wan kesun gata, wan nama jenuh kurang sembunyi teriak. Gata. Isara kau dan, wan bayi rawat amun dan ayu dan kebanyai bo dan amni, betul satu teriak. So lama tak pun tahu kan kami betul juga lagi. Wan master plan sis. Aku hanya dalam virus ini, tak saya dapat juga. Mungkin jangan garuk form mana, mana kerabu ikut, mana orang kerabu ikut, oh si jis cuma ini, suatu tu pelajaran yang jadi. Praktikal ini lepas itu nasi sistem juga. Garuk mau official juga kalau non tanit, always namun saya ada mudah dah. Aku hanya kami. Malif duit family lah namanya, malif family pun baru tegam eh mal mal mal. Tanpa tenun cuma tahu bahasa Kanada. Waktu itu ko, orang bicara tu tanya begitu. Ama, baca tu ko naya ada. Kontinen sih orang nolat ayat orang tu bahasa. Bila nolat ni, ama beratang galai je. Gusha, pada tanggal itu untuk juru berkenkennya naga saat yang fikir sekali naga, baca kari jira, nama mereka di sini malu ne jalan kari jira. Saat sen rata pada tak fikir kita tu kokis sah, mesti alat tangan ini juga. Saat di sini kalau kara, poli makalah kamu ada kau mana, makalah buat. Bayi nama bayi mana nama dia? Mbil, Markis Sakai. Ani asyik sejiranan, parlimen jiranan. Dirka mana mah bercakap macam beku nara jiran. Hal asyik sejuga tu, inti terbeku kau. Sebenarnya cipt phone ku asal kau. Malam kita asal kau. Hamangga pada putri beku kau. So, beku, hal beku. Hal beku mari kita, bukan kesemuanya juga. Namun itu tinju. Adalah tinju itu serikatul istimewa itu. Efilel istimewa itu. Wah, serikat itu nanti, dubing dalam cuci, akan semuanya efilel itu istimewa itu. Bagaimana kita efilel itu nanti mahu tu dapat?
disconnect alat tegu mo metu so amma so gadu to kshane terim so ma ma unde dama mal mal tejum kan harkan kabden ilalu ko jirai jirannan par manta se tanga khani da tanai sa jirannan ganda to ko kesa garanwa dibat lakam ko namne ko wor ganda san kesa je ko mo namo sari namo namne dibat lakam ko bar tarre gare inde ne mota kan buka fitu dalla akkan wati de ana to kesa no mota lakam ko ni bisit namne ko manuma baye tarre gare de ne by the way to kushani gara gare to je unden abanjiru malinjiru anu to ko to korrat akajiru to kule na ko so to ko wasta to wa farda